Iraan filatamuu hogganaa olaanaa ishee Har'a sirna ayyaaneffannaa addaa fi sodaachisaa ta'een kabajuu filattee jirti. Humnoonni waraanaa Iraan misaa'elota mataa waraanaa ulfaataa baatanii fi dirooniiwwan hedduun kallattiin gara Israa'el fi uummataalee Ameerikaa naannichaa jiranitti furguggisuun kennaa ayyaanaa diinota isaaniitiif dhiyeessanii jiru. Haleellaan cimaan kun duula walirraa hin cinne kan Waadaa Haqaa jedhamu keessatti marsaa 31ffaa ta'uun galmaa'ee jira. Bal'ina isaa qabannee jirra. Osoo addunyaan waraanni raafamaa jiru kun yoom dhaabbata jechuun hafuura qabattee eegduun Iraan keessaa sagaleen dhaga'ame faallaa kanaati. Eegduun Warraaqsa Iiraan ija jabeenyaan ba'ee hanga diinni keenya jilbeenfatee mo'amee fi gocha isaatti gaabbutti. Haleellaan keenya sekoondii tokkoof illee hin dhaabbatu jechuun labsee jira. Gama kaaniin Iraan haxxummaa waraanaatiin gosa misaa'elaa fayyadamtee dabaasee ibsaa kan hin jirre yoo ta'u, xiinxaltoonni waraanaa akka jedhanitti Iraan ta'ee jettee maqaa Khaybar jedhu waliigalaan fayyadamti. Kunis diina burjaajessuu fi sodaa uumuuf tarsiimoo fayyadamtuudha. Garuu misaa'elli gaachanaa Israa'el cabse kun gosa gurguddoo sadii keessaa tokko ta'uu akka danda'u ogeeyyiin ni tilmaamu. Iccitiiwwan misaa'ela Iraan kanaa bal'inaan qabannee jirra. Pireezidaantiin Raashiyaa Vladimir Putin ija jabeenyaan ba'e Mujtabaa Khaamene'ii ergaa baga gammaddanii dabarse. Putin ergaa isaa keessatti deeggarsa cimaa fi obbolummaa dhugaa Iraaniif qabnu nan mirkaneessa jira. Chaayinaan gama isheetiin aantummaa ishee ibsuun Ameerikaa akeekkachiiftee jirti. Yoo xumuraatti nu faana turtan iccitii bal'aa ni dhageessu. Qophii keenya laayik gochuun jalqabaan affeerraa keenya yeroo maraati. Yooyaam ashama harka fuunee kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya kun Oromia 24 Newsdha. Kanneen chaanala YouTube keenya haaraa taatan subscribe gochuun maatii keenya ta'aa. Qophiin keenya namoota hedduu biraa akka ga'uuf like share gochuun waliif qooduun dagatinaa. Hanga xumuraa qophii keenyaatiin turtii gaarii. Guyyaa wiixataa har'aatiin qilleensi giddu galeessaa sagalee gammachuu idilee osoo hin taaneem ho'iinsa misaa'elotaa gurguddoon dammaqee jira. Iraan filatamuu hogganaa olaanaa ishee Har'a sirna ayyaaneffannaa addaa fi sodaachisaa ta'een kabajuu filattee jirti. Humnoonni waraanaa Iraan misaa'elota mataa waraanaa ulfaataa baatanii fi dirooniiwwan hedduun kallattiin gara Israa'el fi uummataalee Ameerikaa naannichaa jiranitti furguggisuun kennaa ayyaanaa diinota isaaniitiif dhiyeessanii jiru. Haleellaan cimaan kun duula walirraa hin cinne kan Waadaa Haqaa jedhamu keessatti marsaa 31ffaa ta'uun galmaa'ee jira. Wanti adda isa taasisu garuu ibsi waraanaa Iraan ifatti akka baasetti roobni biddichaa kun kennaa fi badhaasa Mujtabaa Khaamene'ii nama umriin isaa ganna 56 isa galgala dilbataa mana maree ogeeyyiin akka abbaa isaa akka buuf muudameef dhiyaatedha. Mujtabaan abbaa isaa Ayatullah Ali Khaamene'ii isa waggoota 37f biyyattii bulchaa turee fi enya kanaam haleellaa diinaatiin ajjeefamee bakka bu'uun teessoo aangootti ol ba'ee jira. Aangoon Mujtabaan har'a dhuunfatee aangoo salphaa miti. Akka heera Iraanitti hogganaan olaanaa qaamolee mootummaa hundaa pireezidaantii biyyattii dabalatee of jalatti bulchaa. Inni ajajaa waliigalaa humna waraanaatiin murtoon nageenyaa keessoo fi imaammata alaa waraanaa fi nagaa hundi isaa guutummaatti harka isaa jira. Kanaafuu muudamni isaa fi haleellaa ulfaataa waliin dhufuun isaa Iraan hoggansa haaraa jalattis misaa'ela ishee caalaatti qarachuu akka itti fuftee addunyaatti akeekam. Waraanni giddu galeessaa kun eegalame guyyoota 10 lakkoofsisee jira. Guraandhala 28 irraa eegalee Ameerikaa fi Israa'el Iraan irratti duula waraanaa bal'aa banuun Ali Khaamene'ii aangoota waraanaa gurguddoo dabalatee namoota hedduu ajjeesanii jiru. Iraan ammoo gumaa dhiiga hoggantoota ishee kanaa baafachuuf misaa'elaa fi diroonii isheetiin deebii kennuu itti fufteetti. Iraan Israa'elin qofa osoo hin taane buufataalee Ameerikaa fi dantaa ishee kanneen biyyoota Arabaa akka galaana Arabaa Jordaanii fi Iraaqii keessa jiran irrattis ibidda roobsaa jirti. Haa ta'u malee haleellaan Iraan biyyoota ollaa kana keessatti raawwatuun dhiphina biraa uumee jira. Misaa'elonni Iraan yeroo tokko tokko bu'uuraalee nagaa uffata doonii fi gamoo jireenyaa miidhuun namoota nagaa ajjeesaaf madeessaa waan jiruuf biyyoonni Arabaa aariidhaan lafa keenyaa dirree waraanaa hin godhina. Haleellaa kana dhaabaa jechuun mormii jabaa dhageessisaa jiru. Osoo addunyaan waraanni raafamaa jiru kun yoom dhaabbata jechuun hafuura qabattee eegduun Iraan keessaa sagaleen dhaga'ame faallaa kanaati. Eegduun Warraaqsa Iiraan ija jabeenyaan ba'ee gadiinni keenya jilbeenfatee mo'amee fi gocha isaatti gaabbutti
haleellaan keenya sekoondii tokkoof illee hin dhaabbatu jechuun labsee jira. Waraanni abbaa giddu galeessaa guyyaa 10ffaa isaa yeroo qabatu Iraan harka sibiilaa caalaatti jabeessitee diina ishee adabuutti ceetee jirti. Wanti har'a furguggifame misaa'ila idilee miti. Ibsi eegdota warraaqsaa Islaamaa Iraan akka saaxileetti duula walirraa hin cinne kan Waadaa Haqaa jedhamu jalatti marsaan 32ffaan raawwatamee jira. Misaa'ilonni ulfaatoo fi teekinooloojii sadarkaa olaanaa qaban kanneen akka Raashiyaa fi Qaadir samii tarsaasanii gara kaabaa fi giddu galeessa Israa'elitti roobanii jiru. Televiziiniin biyyattii misaa'ilonni kunneen yeroo diina irratti gadi rooban suuraa fi viidiyoodhaan ummataaf dhiyeesseera. Kunis ummata Iraaniif onneem diinaaf ammoo sodaa akka ta'uufi halkan darbee immoo seenaa waraanaa keessatti taatee addaatu raawwatame. Marsaan haleellaa 31ffaa bifa addaatiin Hogganaa olaanaa Haraam Ayatullah Mujtabaa Khaamene'ii isa ajajaa waliigalaa humna waraanaa ta'eef kennaa godhamee dhiyaate. Dhadannoon labbeek yaa Khaamene'ii jedhu jalatti misaa'ilonni gurguddoonii fi hunda caalaa ulfaatoo ta'an kanneen akka Khaybar sheekan Raashiyaa fi Qaadir 5 gara buufataalee waraanaa Israa'el kanneen Tel Aviv fi Haifaa keessa jiranitti akkasumas buufataa humna galaanaa 5ffaa Ameerikaa irratti roobanii jiru. Kun Iraan meeshaa ishee isa xumuraa fi dhukkubsaatii gara dirree lolaatti baasuu ishee agarsiisa. Ajajaan humna qilleensaa fi hawaa eegdota warraaqsaa Islaamaa Iraan Jeneraal Majid Musawii dubbii isaa keessatti lafee diinaa kan rummisiisu akeekkachiisa kennee jira. Mirkaneeffadhaa haleellaan nuti Ameerikaaf fi Israa'el irratti goonu kun daqiiqaa takkaaf illee boqonnaa hin qabu. Kun Iraan hoggansa haaraa jalatti caalaatti jabaattee waraana kanaan itti fufuuf murteessuu ishee ragaa ba'a. Gama biraatiin lafa keessoo Iraanitti waraanni hundi tokkummaa isaa agarsiisa. Eegduun Warraaqsaa fi raayyaan ittisa biyyaa ibsa waloo baasaniin hogganaan haaraa Mujtabaa Khaamene'ii isa erga abbaan isaa waraana 28 haleellaa diinaatiin ajjeefame booda teessoo aangoo qabateef amanamummaa fi irbuu guutuu qaban ifatti labsanii jiru. Dhaabbileen waraanaa gurguddoon lamaan hoggansa kee jalatti diina ofirraa ittisuu fi biyya keenya tiksuuf cimsinee itti fufna jechuun waadaa dhiigaa seenanii jiru. Walumaa galatti guyyaa 10ffaa waraana kanarratti giddu galeessaa dirree ibiddaa ta'uusaa itti fufee jira. Iraan hogganaa ishee dhabdees hoggansa Haraam onnee sibiilaa qabuun bakka buusattee misaa'elota ishee gurguddoon dachee diinaa raasaa jirti. Ameerikaanii fi Israa'el waraana kana saffisaan xumurraa jedhanii yaadanis Iraan garuu hanga isin dhumtanii gaabbitanitti misaa'illi keenya samii keessan irraa hin dhaabbatu jechuun seenaa haaraa barreessaa jirti. Waraanni kun amma marii nagaatiin osoo hin taane ija jabeenyaa fi dhukaasaa walirraa hin cinneen murtaa'aa jira. Samiin giddu galeessaa inni kanaan dura eegumsa teekinooloojii warra dhiyaa jalatti guutummaatti to'atamee ture. Amma gaachanni sibiilaa isaa uramee iccitii sodaachisaa tokkoof saaxilamee jira. Bitootessa 2026 Eegduun Warraaqsa Iiraan tarkaanfii addunyaan handisee tokko fudhatee ture. Misaa'elota humna guddaa qaban kanneen akka Khaybar jedhamuun moggaafaman kallattiin gara handhuura Israa'elitti furguggise. Xiyyeeffannoon isaanii lafa duwwaa yookaan gammoojjii hin turre. Kallattiin waajjira muummee ministeera Israa'el Binyamin Netanyaahuu fi biirtuu ajajaa humna qilleensaa Israa'el ture. Tarkaanfiin kun gaaffii guddaa fi dhiphisaa tokko sammuu ogeeyyii waraanaa addunyaa keessatti uumee jira. Iraan akkamittiin sirna ittisaa qilleensaa Israa'el isa dachaadhaan ijaarame kanneen akka Har'a fi Paatiriyoot cabsitee galuu dandeesse. Wanti Iraan dhukaase kun dhugumatti maali? Teheraan haxxummaa waraanaatiin gosa misaa'ilaa fayyadamtee adda baaseen ibsine. Xiinxaltoonni waraanaa akka jedhanitti Iraan ta'ee jettee maqaa Khaybar jedhu walii galaan fayyadamti. Kunis diina burjaajessuu fi sodaa uumuuf tarsiimoo fayyadamtudha. Garuu misaa'illi gaachanaa Israa'el cabse kun gosa gurguddoo sadii keessaa tokko ta'uu akka danda'u ogeeyyiin ni tilmaamu. Inni duraa Khaybar sheekan yookaan cabsituu Khaybaridha. Misaa'illi kun dhaloota sadaffaa misaa'ilota Iraan yoo ta'u fageenya kiiloomeetira 1450 barrisuu danda'a. Wanti isa adda taasisu boba'aa jabaa fayyadamuu isaati. Kunis misaa'ilichi daqiiqaa muraasa keessatti qophaa'ee akka furguggifamu taasisa. Isarra darbee yeroo galma isaa rukutuuf dhiyaatu kallattii isaa jijjiirrachaa waan barrisuuf sirni raadarii Israa'el eessa akka inni bu'u tilmaamuu irratti bitaa itti gala. Iraan misaa'ila kana baay'inaan dhukaasuun sirni ittisaa diinaa dhiphisuu fi misaa'ilota isaanii qaalii ta'an akka fixatan gochuuf itti fayyadamti. Tilmaamni inni lammaffaan ammoo Raashiyaa-4 yookaan yeroo tokko Khaybar jedhamee kan waamamudha. Yoo Iraan misaa'ila kana fayyadamte ergaan ishee baay'ina osoo hin taane humnumaan barbadeessuudha.
Misaa'elli kun fageenya kiiloomeetira 2000 kan barrisu yoo ta'u, bataa waraanaa ulfaataa toonii 1.5 yookaan kiiloogiraama 1500 ta'uu baata. Wanti hunda caalaa nama dhibu teekinooloojii babaayisaadha. Misaa'elli kun babaayisaa wajjin waggootaaf kuufamee ta'uu danda'a. Yeroo ajajni dhufuun qophiif daqiiqaa muraasa qofa gaafata. Akkasumas osoo qilleensa addunyaa keessa hin seenin dura samii irra taa'ee kallattii isaa sirreeffachuu danda'a. Rukuttaan isaa tokko qofti gamoo guddaa daara gochuuf gaadha. Sodaan inni sadaffaa fi inni guddaan dandeettii fattaa yookaan haayipaarsooniikii Iraan fayyadamteetti kan jedhudha. Misaa'elli fattaan saffisaa sagalee dachaa 13 hanga 15 barrisaa. Garuu wanti Ameerikaaf fi Israa'el dhiphisu saffisa isaa qofa miti. Misaa'elli kun mataa waraanaa sochoo kan mootora rookeettii ofirraa qabu baata. Yeroo lafatti gadi roobuun akkuma bofaam olii fi gadi mirgaa fi bitatti galagaggala waan dhufuuf sirni ittisaa Al-Rawsiriim Israa'el yookaan sirni eegis Ameerikaa karaan inni irra deemu herreguuf ni rakkatu. Addunyaan amma teekinooloojii misaa'ela kana qabuu danda'u guutummaatti ni ijaarre. Walumaa galatti dhugaan waraana kana keessaa ba'aa jiru ifadha. Iraan madaallii waraanaa baay'inaa fi gosaan mo'achaa jirti. Iraan misaa'elota adda addaa fageenya garaa garaarraa iddoowwan bakka bittinnaan irraa yeroo tokkotti roobsiti. Israa'el ammoo hunda kuffisuu hin dandeenyu jechuun dhugaa jiru amanuun bu'uuraalee ishee warra murteessoo qofa eeggachuuf dirqamtee jirti. Ameerikaan dooniiwwan ishee galaanarra qabattee birmachuuf yoo tattaafatteellee teekinooloojiin Iraan inni sadarkaadhumaa gaachana isaanii cabsuu akka danda'u ifatti mul'atee jira. Waraanni kun amma qawwee qofa osoo hin taane waraana sammuu, herregaa fi teekinooloojii kan seenaa haaraa barreessaa jirudha. Magaalaa Moskoo keessaa masaraa Kireemliin irraa sagaleen deeggarsaa fi onnee namaa cimsu tokko dhufe. Pireezidaantiin Raashiyaa Vladimir Putin ija jabeenyaan Mujtabaa Khaamene'ii ergaa baga gammadanii dabarse. Putin ergaa isaa keessatti deeggarsa cimaa fi obbolummaa dhugaa Iraaniif qabnu nan mirkaneessa. Yeroo Iraan waraana ulfaataa fi diinummaa keessa jirtu kana keessatti ati aangootti dhufuun kee onnee fi of kenniinsa guddaa gaafata jedha. Putin itti dhufuun hojii abbaa keetii kabajaan akka itti uftuu fi ummata Iraan rakkoo kana keessatti akka tokkoomsitu nan amana jechuun Mujtabaadhaaf gaachana siyaasaa ta'ee jira. Putin kana qofa hin goone. Pireezidaantii Iraan Masuud Pezeshkiyaaniifis bilbilee gaddaa jechaam Ayatollah Ali Khamenei maatii isaa fi qondaaltota waraanaatiif qabuun ibsee jira. Raashiyaan Iraan wajjin waliigaltee michummaa istiraateejii kan qabdu yoo ta'u, waliigalteen kun waraana kallattii keessa seenuu dirqisiisuu baatus deeggarsa waraanaa teekinooloojii fi meeshaa wal jijjiiruu ni eeyyama. Kunis Iraan duubaam dugdee sibiilaa jiraachuu isaa mirkaneessa. Gama biraatiin jawween Chaayinaan callisa ishee cabsitee akeekachiisa ifaa fi sodaachisaa addunyaatti labsitee jirti. Pireezidaantii Tiraamp hogganaan haaraan Iraan eeyyama kiyya malee yeroo dheeraaf hin turu jechuun yeroo dhaadatuu fi Israa'el bakka bu'aa kamiyyuu ni ajjeesna jechuun yeroo dorsistu Beijing deebii qaxxaamuraa kennite. Afayyaa'in ministeera dhimma alaa Chaayinaan dhimma keessoo biyya biraa keessa seenuu fi birmadummaa Iraan tuquu ni mormiti. Mujtabaan filatamuun dhimma Iraaniitiin eenyuyyuu hogganaa haaraa kana akka tuqu yookaan xiyyeeffannoo godhatu hin eeyyamnu jechuun sarara diimaa sarartee jirti. Sodaan Chaayinaa kun jaalala qofaaf miti, dhimma sarara dinagdeeti. Iraan boba'aa ishee kan qoqqobbii jala jiru keessatti 80% gara Chaayinaatti ergiti. Bara 2025 keessa qofaam boba'aan Iraan 13% boba'aa Chaayinaan alaa galchitu ture. Wanti hundarra Chaayinaa dhiphisu ammoo galaana Hormuzidha. Boba'aan Chaayinaa harki walakkaan gara ba'a giddu galeessaarraa dhufu galaana kana keessa darba. Iraan galaana kana cufuun ishee dinagdee Ameerikaa qofa osoo hin taane kan Chaayinaas ni miidha. Kanaafuu Chaayinaan waraanni kun atattamaan akka dhaabbatuuf ergamaa ishee Zaayijuun gara Saawudii fi biyyoota galaana Arabaatti ergitee dippiloomaasii saffisaa gaggeessaa jirti. Atoo malee xiinxaltoonni siyaasaa dhugaa addaa tokko ni dubbatu. Chaayinaan Iraaniif jettee waraana addunyaa sadaffaa Ameerikaa wajjin ni banti. Keessattuu pireezidaantii Tiraamp dhuma baatii bitootessaa yookaan bila keessaa gara Beijing daawwannaaf ni deema jedhamee waan eegamuuf Chaayinaan dubbii laaffiftee daldala nagaa ta'uu filatti. Walumaa galatti Har'a Mujtabaa Khaamene'ii teessoo abbaa isaarra yeroo taa'u madaalliin addunyaa bifa haaraan ijaaramaa jira. Tiraamp fi Netanyahuun misaa'elaan isa barbaadu. Putinii fi Xi Jinping immoo deeggarsa dippiloomaasii fi teekinooloojiin isa eegaa jiru. Iraan dhiibbaa fi dhukaasa dhiyaa dandamachaa ofittisummaa abbaa har'atti hirkachuun waraana kana keessatti seenaa addunyaa irra deebisee barreessaa jirti. Egaan kabajamtoota dhaggeeffattoota Oromiyaa 24 News qophii guyyaadhaaf qabannee dhiyaannee asumarratti goolamaa
kanneen chaanala YouTube keenya faarataatan subscribe gochuun maatii keenya ta'aa. Qophiin keenya namoota hedduu bira akka ga'uuf like share gochuun waliif qooduu hin dagatinaa. Hanga xumura qophii keenyaatti waan nu faana turtaniif galatooma.